Mataa keenya irraa eegaluu qabna. Nuutu dura itti deemaa jiraa mire. Kanaaf dura wanni keessaa hoo barataa diinii irraa wanni eegamu tokko waan qare hadiisa san hojii irratti argamsiisuun nurraa eegama. Sahaabonni warra isin dura dabran, Rabbiin irraa haa jaalatu, hogguu aayata tokko baratan hanga taxbii goonu, hojii irra oolchinu, aayata biraatiin dabarruu jedhan. Ma'anaa isaa barree, hojii isaa barree, hanga hojiitti oolchinutti jedhan. Kanaaf irra guddaa amalaa dhawame. Ilmiin ni jirti, warri barsiisuu hedduudha, ka baratus hedduudha. Irra guddaa amala itti hojjechuu yookiin hojiirra oolchuu kanaatu baay'inaan hin jirre. Hojiirra oolchuu kana immoo wallaalaa irraa dura eegaluu hin qabdu. Sirraa eegalti, si mataa keetirraa. Ati ka barate kanarraatu asirraa eegalamuu qabdi. Si duratti hojjechuu qaba. Nu kanaa duratti hojjechuu qaba. Nuun namaaf fakkeenya ta'uu qabaa jechuudha. Fakkeenya warra silaa barsiifsan illee hojiinis, haala amalaanis, waa hundaanuu nutu haala amala waa hundaanuu namaaf fakkeenya ta'uu qaba. Sheekh keenyatti illee dubbii gubbaa, muftii keenya gubbaan jira, haa dubbiin dheeressu. Sheekni keenya muftii aalima guddaadha. Muftii akka biyyaatti qabnu ni'imaa guddaadha. Isa bira ilmi barachuun keessan ni'imaa guddaadha. Keessaa sheekni wanni ittiin beekamu waa'ee aqiidaa fa'aa namni haga isaa beeku biyya kana keessa hin jiru. Bakki itti namni biyya adda addaa keessatti firqaa adda addaa faca'ee waan adda addaa ittiin dhoohu sababa aqiidaa wallaaluudhaati. Yoo aqiidaa sirriitti sheekarraa baratan balaan adda addaa isin seenuu hin dandeessu, dhukkubni adda addaa isin seenuu hin danda'u, waan akkanaa kanaa. Gajjaa karaa qixa sirriitiin ammaayis hojiirra oolcha, hawaasallee barsiisa. Maaliif sheeyni waan kanaan wanta qaba. Nu haa dheerisu, nu keessatti Rabbi haa bulchu. Hayyummaas Rabbi, hayyummaa isaa kan kanaa Rabbi uummata hundaafuu Rabbi haa kennu. Isin hundaa'uu warra isa caalu Rabbi isin haa godhu. Abbaan ilmoota isii caaltu jaalata jedhame. Akkasii bara sheeyni darasaan isaa ta'e isa bira kutte ni fedha malee itti ni naafu. Isin hundaa nama aalima akka isaanii Rabbi nu haa godhu. Warra akka Sheekh Ahmad Watan Rabbi nu haa taasisu. Wanni guddaan ani isinii dhaamu ilmii tana itti hojjechuu. Waan barattan keessatti ikhlaasa qabaachuu. Riyaa fi summaa irraa fagaachuu. Nama ittiin dhaadachuu irraa fagaachuu. Atis yoo akkasii qalbii akkasiitiin kan barattu taate, Rabbiin ilmii kee barakaa sitti godhee aalima biyya barsiisu taata, hawaasni irraa fayyadamu taata. Kanaaf niyyaa keenya haa bareeffannu, ikhlaasaan waan barannu haa barannu, Rabbiif jecha baratu, Rabbii jecha barsiisu, Rabbii jecha waan dalinu dalaguu Rabbi nu haa laaffisuun isin jaa. Muuxannaa takka takka anis saniin biyya biraa irraa fideniin jiraayee, muuxannaa takka takka waan akkasii muuxannaa wal jijjiirree biyya kana badii adda addaa, bidaa adda addaa, shirkii adda addaa irraa inshaallah ni dhabamsiifna. Wallaala hawaasa keenya keessaa ni baafna. Wanni guddaan dhufee ammoo warraan tanaani sheekarraa du'aa'ii fudhachuudha. Osoo hin gattaa'in qaraa siina duratti sheeyni tuftii nutti tufee sheekarraa du'aa'ii fudhachuu dhufne, isinillee du'aa'ii nutti as tuftaniiti akkasitti inshaallah biyya kana waliin jijjiirama finna, waliin fuulduratti oofna, waan jiru jabeessaadha, taanqatte immoo taanqatte itti guuttachaadha, biyya kana barsiifne fuulduratti ceensifnaan isiniin jaa. Moota nama maatii miti. Sagaleen teessan hin dabartu tanaan malee. Akkana godhaniitu Ija ibse. Harkatti hin qabattanii. Sagalee nama guddaa Akka taate. isin hin cinqine laala. Jejuun qabdu, jejuun qabdu. Bismillah rahmaan rahim naa gattaa. Laki laki gattaa. Hamma haya afi. Bismillah rahmaan rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabii ashabihi ajma'iina. Laati maaliin jaa, laati maaliin jaa. Duuba wanni nin jiru, inshaa Allah, sheekni keenya kuni Sheekh Muhammad Tawfiq kan jedhamu barataa dhalataa biyya teenyaati. Barataa ammaas ulamaa teenya irratti barate. Inshaa Allah, duuba akkasii wajji kaanii biyya ambaa deemanii, hattaa biyya Masrii amma geenit deeman. Yoggaanii fi deeman yaanni isaanii diin dhiisaniitiimi, diin isaaniitiis fudhataadha, ammoo waan biraa barbaadaa deeman. Akka yaanni namni biyya isaatii deemu deemutti deeman. Wama'a dhaalika, akkasii waliini muraada isaanii ka deemaniif san ni beeyna gaa, nama biyyaa deemu waan deemuuf ni beeyna. Muraada isaanii rejjetanii, dantaa dhabanii, biyya tiyyaan fayyada jedhanii, ummata kiyyaan fayyada jedhanii, duniyaa dhiisanii diini deebi'an jechuu bara. Duniyaa silaa namuu niyyaan duniyaa numa qaba. Waan silaa biyyaa bahaniif amantii dhiisanii bahanii edoo hin ta'in, amantiis fudhatanii wahi waa barbaanna jechaa deemanii abadan waan san irraa deebi'uun wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu. Man taraka shay'an lillaahi awwadahu Allaahu khayran minhu jedhan. Waan manaa bahaniif dhiisanii Rabbii jecha biyya fayyannaa oggu nuu as deebi'an waan ajaa'ibaatii Rabbal aalamiin. Waan irra guddoo Rabbi bakka haa kaayu. Rabbi ciwada innummaa nuu haa tahu. Duniyaa daran Rabbi haa kannuuf. Akkasuma immoo Shee Anas keenya kunis laalan xiqqaa immoo keessaan gudda'a. Wanni yaada kana doora kana warri taphate isa faarraa tokkoffaadha. Akkasitti duuba yaada kana bakkaan gayanii waan hoggaa dureedhaa nu harkaa baafachuu gee nu harkatti rii as deebisanii warra waa jabeeyfatus Rabbi nu haa godhu. Sheekhaa sheekha biyya jabeeyfatu Rabbi haa godhu. Biyyaas biyya sheekha jabeeyfattu Rabbi haa godhu. Yoggaaniifiin dheengadda arku ummata laangee lakki maali haroon sun haroo yaabataa. Ummata haroo yaabataa hoggaaniifiin arke. Haroo haraa. Isinis haruma hara yaabataa nan fakkaata. Harti diin isaanitti haa taatu. Sheekni immoo hara diinitti diiniin deebi'e isaas hara diin Rabbi nu haa godhu. Hara diin Rabbi nu haa godhu. Shari'aan sadii jedhanii Tafsiiraa fi fiqhii fi hadiisa jedhanii shari'aa ilma shari'aas Rabbi haa kennuuf. Ilma riyaadiyyaan ilmii 14 jedhanii afranis Rabbi qomatti haa galchuuf. Ilma adabiyyaan ilmii 10 fannii 10 jedhanii kurna sanis Rabbi qomatti haa galchuuf. Ilma aqliyyaan ta achi duubaati jedhanii hamma siin beekan jedhanii hunditti haa taatu. Xiqqaa keessaan bal'aa Rabbi nuu haa godhu. Duniyaa jibbee as deebi'e sun armatti isaa haa barbaadu. Duniyaa diin qabdu. Diin duniyaa qabu. Ka umriitti qabu. Duniyaa ijaa gurra hin qabne. Ta miila deemtuun hin qabne. Ta isuma bira teessu. 70 amataatti. Hamma hamma siin beeynetti. Hortee isaa bira ta teessu. Isaa fi anasis gargar hin hafan. Akkasuma jaalallee wajji yaa'aniisi. Rabbi nu haa qeebalu. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Biyya teenya yoo taate wallaahi biiti teenya Madiinaa Rasuulaa fakkaatti. Biiti teenya biyya ajaa'ibaati. Akka jee namni tokko aqrabul mushrikiina ilal islaami mushrika Oromoo jedhe. Mushrika irraa ka amantitti irra dhihaatu yoo laalan ummata Oromoo irraa kan kiristaanaati jedhe. Amma ummanni keenya kuni yoonii fi ummata addunyaatiin wal cinaa kaayan. Ummata Arabaa laal loqonni ummata Oromoo kun inuma loqonni Oromoo kun amma oggu kitaaba fassaran akkuma kitaabni Arabaa kun jiru akkasuma afaan isaanii jedhan. Afaanin walit dhiyaatan, surritti walit dhiyaatan, qalbiin walit dhiyaatan, murannan walit dhiyaatan, ejjennoon walit dhiyaatan, nama gammachiisan. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Rabbi haa gammachiisuun jedha. Diin eessatti tokkoffa'aa yoo jedhan Itoophiyaa. Itoophiyaa irraa eessatti tokkoffa'aa yoo jedhan Oromiyaa. Oromiyaa irraa eessatti tokkoffa'aa yoo jedhan Harargee Bahaa Seennaati. Allahu Akbar. Muftii ummata gurguddaa diin edoo badee deebisuu keessa jira insha Allah. Rabbi haa umrii haa dheereysu. Akka shee amma akkana faa. Laa naziira lahu. Laa naziira lahu. Walaa musaawiya lahu. Xawwala Allahu umrahu. Kayfa shaa'a. Bimaa shaa'a. Min eyna shaa'a. Akkuma fedhan Rabbi haa dheereysu. Akkasit duuba inshaa Allah ziyaaraa keenya dhufanii maashaa Allah. Ja'alahumullahu Rabbi isaan haa godhu. Mimman taquulu lahumul malaa'ika xibtum wa xaaba mamshaakum. وتبوأتم من الجنة منزلا. Namni obboleessa laaluu deemu maleykaan akka jettu limalaa'ikatin aakhara eeysan yaatan akka je'aniin, duuba lisaanul haaliin isaanii bakka kanaa deemna, obboleessa keenya tokko laaluu deemna. هل لكم من نعمة تربونها لهل لكم من نعمة, ni'imaan guddisuu barbaaddan, ni'imaa irra tottoyyatan, waan irra laallattan, dantaa biraa qabdan ni qabdanii oggu jedhaniin, laa, obbolummaa malee hin qabnu jedhaniin. وتقول الملائكة ni gammaddii, maal jetti? طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا jettiin. Rabbi warra akkas jedhaniin isinaa godhu, warra malaayikaan eebbifteef isinaa godhu, warra malaayikaan du'aayii gooteef isinaa godhu, warra malaayikaan duraa booda deemtu isinaa godhu. Rabbi isin haa tiisu, Rabbi isin haa tiisu. Wanni diin jedhan isinii haa ta'u, wanni duniyaa jedhan isinii haa ta'u. Muraanni keessan bakka haa ga'i, ejjannoon teessan bakka haa ga'i, ejjannoon teessan bakka haa ga'i. Warra dura deemu, warra biyyaa yaadu, kayfii fi yaadu, Rabbi nu haa godhu. Ammaas wani niin jechuu deemu, taniin hin irraanfanne, taniin biraan deemne, mootummaa nagaya kana fidde, nagaya Rabbii qaba. Duniyaa, mootummaa diin, mootummaa duniyaa, mootummaa sabaa sablammootaa ija hamaa Rabbi irraa haa qabu, haasida Rabbi irraa haa qabu, aduwwii Rabbi irraa haa qabu. Aduwwii sii ammoo dhaabbattu muka haa godhu, teessullee dhagaa haa godhu, ciiftummoo meeytaa haa godhu. Aamiina, aamiin. Isin warra ziyaaraa dhufe kun, maasha Allah, Sheekh Ahmad Tawfiq, maasha Allah, oom Sheekh Muhammad Tawfiq wifaaqa gixmii Rabbi haa kennuuf, muwaafaqaa Rabbi haa kennuuf, muwaafaqaa namaa, Rabbi wajji wal gaxxamu, Nabi wajji wal gaxxamu, shari'aa wajji wal gaxxamu, makhluuqaa wajji wal gaxxamu Rabbi haa kennuuf. Rabbi duratti haa deemsisu, yaanni isaa bakka haa ga'i, muraanni isaa bakka haa ga'i. Akkasuma Anas Muhammadiis akkuma Anasii Rabbi godhetti, Anas du'aa'ii Nabii qaba, du'aa'ii hodduu qeebalamee fi ilmaaniiniis, duniyaadhaaniis, diiniiniis, umriidhaaniis waan Anas guddaan qabu Anas xiqqaa Rabbi haa kennuuf. Saahibban keessanoo ha wajji dhuftan kana Rabbi haa gammachiisu, Rabbi haa toluuf, muraada Rabbi isinii haa guutu. Ilmaan kiyya kana hoo bakkaan haa gayu, ijoollee har'aa dhiira bare geree Rabbi haa godhu, warra diini dalagu Rabbi isin haa godhu, rahana biqila urgaa'u Rabbi isin haa godhu. Ijoollee har'aa dhiira bare geree, ulamaa bare geree Rabbi isin haa godhu. Kabiira Rabbi isin hin godhin, kabee Rabbi isin hin godhin. Ulamaa gurguddoo ta bakka geeysu, ta haadha abbaa fayyaddu, ta biyya fayyaddu Rabbi isin haa godhu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Ri'aa sheekni jee, haana arkanii sheekni jee, haana dhagayanii jee, Rabbi nurraa haa qabu. Aamiina, aamiin, aamiina, aamiin, aamiina, aamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Isin hundi du'aa gootan. Hayyee, sheekan hangafnee maraban. Oh. Tanaasoo. Haya. Kanarraa gurradhaa. Haya. Marhaban. Amin qaceelloo ji'a isin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeyni keenya du'aa'ii nan bifne, yoo anaa hafee taate malee dubbiin hin hafne, du'aa'iin hin hafne. Du'aa'ii sheeka keenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii sheeka keenya kadhate Rabbi nu haa qeebalu. Ta sheeyni keenya maqaan dheenillee Rabbi nu haa kennu. Hamtuu hundi jala Rabbi nu haa baasu. Tan nuti beeynu fi tan beeyni yaa argee nu haa baasu. Milkii ganda lachuu Rabbi nu haa milkeessu. Diinii diinagdeen ol nu haa fuudhu. Diinii diinagdeen Rabbi nu haa mul'isu. Bakka hundatti warri kheyrii mul'atu nu haa godhu. Warra kheyrii keessa fakkeenya namaa ta'u Rabbi nu haa taasisu. Urjii duniyaa kanaa Rabbi nu haa godhu. Nama fakkeenya keessa kheyrii keessa nama ilaalatu Rabbi nu haa taasisu. Hunda keessa tokko tokkotti Rabbi akka isaan haa godhu. Namni zamana kana duniyaan malee hin tolu, duniyaa halaal Rabbi isin haa kanu. Rizqii bal'oo Rabbi isin haa kanu. Ni'mal maalu saalih rajuli saalih jedhanii, qabeenyi gaariin nama gaarii bira yoo ta'e, nama akka keessanii kana, nama gaarii, nama Qur'aana qabu kana, nama akka keessanii kun yoo harkaa qabaate, haqa Rabbii beeka, haqa miskiinaa keessaa beeka, masjiida faan jaara, isin bira Rabbi haa guutu. Isin hunda tujjaara Rabbi isin haa godhu. Isin hunda Rabbi isin haa duroomsu. Qabeenya halaal Rabbi isin haa duroomsu. Warra haqa Rabbii keessa beeku isin haa godhu. Ilmiin isin haa duroomsu. Qabeenyaan isin haa duroomsu. Warra akkasii waa hundaan fakkeenya Rabbi isin haa godhu. Warra namatti haajamu Rabbi isin hin godhin. Warra harka namni lamatu isin hin godhin. Harka keessan harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Harka keenya hunda harka gubbaa Rabbi haa taasisu. Rabbiin ni danda'a, waan kheyrii gabroota isaatiin fedhe hunda Rabbi nu haa baasu. Hamtuu gabroota isaa hunda jalaa baasu, hunda jalaa nu haa baasu. Waa hunda Rabbi waan gartee ilma namaa hunda haajaa adda addaa itti jira. Rakkoo adda addaa harkaa qaba. Namuu gartee haajaa Rabbumaa beeka, isin haa baasu. Rakkoo isin jirtu hundi Rabbi isin haa furu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka dhukkubsatu Rabbi nu haa fayyisu. Ka beele Rabbi beela nu haa baasu. Ka gartee duba fuudhee baasullee Rabbi haa fuuyisu. Shabaaba dargaggoota kanan baanu gaama xiqqoo shogguu qaraatii fixxan fuutanii. Akkasi gaafa keessanitti isin ijaartee raasiyaa Rabbi isin haa kanu. Ilmaan gaggaarii Rabbi isin haa kanu. Ogguma majlisa jiran kadhatanii beekaa sanis firraa. Gaafa majlisa jiran kana firraa kadhatan, yaa Rabbi gaafa raasiyaan qabii torba jirtu sana. Ta akkasii Rabbi isin haa kanu. Ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Rizqii ta isin bira gattees Rabbi isin haa kanu. Ilmoo Rabbi isin hin fatanin. Ilmaan Rabbi ilmaan isin Rabbi isin hin jallisin. Yaa rafatinaan hamtuun takka ilmaan nama jallisuudha jedhanii. Ilmaan haqii Rabbi isin irraa qabu. Isinii Rabbi ilmaan haqii Rabbi isin hin godhin. Gaafa as isin fidee waa haqii isin hin goone beeka. Ammoo ofirra beekuu qabdanii. Ilmaan keessan illee akkasii Rabbi isin haa godhu. Ijoollee haadha abbatti qottee warra diriirsu Rabbi isin haa godhu. Sanuu warra gartee sirreessu Rabbi isin haa godhu. Kheyrii nuti barbaannee miti, Rabbiin nu kheyrii ta'uu siinuu beeku hundi Rabbi nu haa kanu. Waan jennu beeknu, du'aa ishee keenyaatti Rabbi nu haa qeebalu. Akkasii gaa'ee asuma dhaabnaa, waan hafe sheeni keenya kun hatti guutu warra miidiyaati, isaani warra miidiyaa kun biratti xiqqoo ishee dubbiin nama harkaa wanneetti. Akkas, salaamu alaikum. Sheekuma isin harkaa akka tokko godhe. Irra deebine, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sheeyni keenya Sheey Musaa numaan hambifne, du'aayiis akka ajaa'ibaan nuu godhanii, dhaamsallee nuu dhaamanii, sheekatti illee biyyatti illee du'aayi nuu godhanii jiranii, isiniifillee nuufillee numa tokkollee fuun hambifne, du'aayi nuu godhanii jiran, nageenya biyyaatti illee du'aayi nuu godhanii jiranii, Rabbi jazaa kafaluu fi ulamaa.